Oduu teenya jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa waraana kaasuudhaaf sochii jabaa taasisaa jiraachuu Eertiraan beeksifte. Yeroo ammaa waraana isaanii daangaa irratti siqsanii dubbii wal kadhachaa kan jiran Itoophiyaaf Eertiraan gamaaf gamana dubbii walitti darbachuu itti fufaniiru. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu itti aanuun Itoophiyaan buufataalee Al-Shabaab Soomaaliyaa keessatti argaman haleellaa qilleensaatiin rukuttee jiraachuun dhaga'ame. Ministeerri raayyaa ittisa Soomaaliyaa Itoophiyaan xayyaaraan haleellaa raawwachuu yoo mirkaneessan daandiin qilleensaa Ijipti Soomaaliyaatti imala taasisuu sodaatee adda kuteera. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin Itoophiyaatti gargaarsa namoomaa bara 2025 godhamaniif doolaara biiliyoona 2 akka barbaachisu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksise. Gabaasa guutuun dhageessu akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa waraana kaasuudhaaf sochii jabaa taasisaa jiraachuu Eertiraan beeksifte. Yeroo ammaa waraana isaanii daangaa irratti siqsanii dubbii wal kadhachaa kan jiran Itoophiyaaf Eertiraan gamaaf gamana dubbii walitti darbachuu itti fufaniiru. Haaluma kanaan ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaanee Gabramasqal ibsa arra baasaniin mootummaan Itoophiyaa dibbee waraanaa hafarsuu itti fufeera jechuun himatan. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa obbo Yemaanee Gabramasqal X gubbaatti barreeffama barreessaniin qondaaltonni siyaasaa Itoophiyaa tokko tokko dheebuu waraanaa qaban agarsiisaa jiraachuu ibsan. Rakkoon fayyaa sammuu dheebuu waraanaa qabaachuu namoota siyaasaa Itoophiyaa tokko tokko qabatee jiru dhugumatti kan nama ajaa'ibuudha jedhan. Yemaanee Gabramasqal itti dabaluudhaanis Itoophiyaan guyyaa guyyaan seenaa jallisuun seenessa haarawaa uumaa jiraachuus kataban. Seenaa naannichaa kan durii kan bara giddugaleessaatii fi ammayyaawaa jallisuun haareessanii dhiyeessuu guyyaa guyyaan argaa jirraa kan jedhan obbo Yemaanee Gabramasqal seerri idil addunyaas cabaa jiraachuu katabaniiru. Seera idil addunyaa diduu fi piroopoogaandaa nama tuttuqu hafarsaa jiraachuus argaa jirra jedhan. Yemaanee Gabramasqal namoonni siyaasaa Itoophiyaa kana mara gochaa jiraachuun isaanii wanta seera qabeessa hin taanee fi naannicha jeequmsatti galchuu seera qabeessa fakkeessuudhaaf ta'us himan. Aanga'aan Eertiraa kun aangawoota Itoophiyaa olola waraanaa hafarsaniiru jechuun haa himatanii malee eenyufaa akka ta'an adda baasanii hin ibsine. Torbaanota dura pirezidaantiin duraanii Itoophiyaa Dr. Mulaatuu Tashoomaa Eertiraan kaaba Itoophiyaatti waraana bifa haarawaan eegaluuf jetti jechuudhaan Aljaziiraa irratti barreessuu hordofee qondaalli olaanaan Eertiraa kun deddeebiin dubbii gama Itoophiyaa darbachaa turaniiru. Inumaayyuu Itoophiyaatu dheebuu waraanaa qabaa jechuun Itoophiyaan rakkoo keessa ishee furachuu dadhabdee Eertiraatti quba qabaa akka jirtus barreessaa turan. Yemaanee Gabramasqal yookaan afaan Isaayyaas Afeworqi. Yemaanee Gabramasqal barreeffama isaanii har'aa keessatti guyyaa guyyaan jechuun ni danda'ama. Waan jiruu fi hin jirre hafarsanii odeeffannoo sobaa waraana kakaasan bal'isaa jiran jechuun qondaaltota Itoophiyaatti quba qabaniiru. Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti waraanni waan hafa hin qabne akka ta'e addunyaan ibsuu irratti argamti. Waldhibdeen biyyoota lamaanii immoo ifatti kan hammaate erga Mulaatuu Tashoomaa dubbatanii booda. Waggoota 20f diina kan turanii fi waggaa 6 dura kan araaraman Eertiraa fi Itoophiyaan amma waggaa 6 booda waraana biraa eegaluuf jiru. Akkuma oduu guyyaa keessatti isin biraan geenyee turre waraanni Eertiraa gama daangaa Itoophiyaatiin sochii taasisaa jiraachuu miidiyaaleen Eertiraas gabaasaa jiru. Miidiyaaleen mootummaa Itoophiyaa immoo gama isaaniitiin Asab dhaqqabuu qabna jechuun waan biraa keessa jiru. Oduu itti aanuun Itoophiyaan buufataalee Al-Shabaab Soomaaliyaa keessatti argaman haleellaa qilleensaatiin rukuttee jiraachuun dhaga'ame. Ministeerri raayyaa ittisa Soomaaliyaa Itoophiyaan xayyaaraan haleellaa raawwachuu yoo mirkaneessan daandiin qilleensaa Ijipti Soomaaliyaatti imala taasisuu sodaatee addaan kuteera. Haaluma kanaan humni qilleensa Itoophiyaa Soomaaliyaa naannawa giddugaleessa Shaballeetti iddoowwan garee shororkeessaa Al-Shabaabiin to'ataman irratti haleellaa qilleensaa raawwachuu isaa ministeerri
Ministeerri ittisaa Soomaaliyaa ibsaniiru. Ministeerri ittisaa Soomaaliyaa Abduqaadir Mohammad Nuur haleellaan Itoophiyaa misaa'ilaan deeggaramee fi Al-Shabaab irratti raawwatame kun mootummaa federaalawaa Soomaaliyaa waliin qindoominaan akka raawwatame ibsaniiru. Soomaaliyaa keessatti haleellaan qilleensaa kamiyyuu osoo mootummaan biyyattii hin beekin raawwatamuu hin danda'u jedhan ministeerichi. Haa ta'u malee miidhaa haleellaan kun garee Al-Shabaab irratti geessise akka hin ibsine Gaarawee Online gabaasa isaa irraa keessatti kaa'eera. Ministeerichi tumsi nageenya Soomaaliyaa fi Itoophiyaa guddachaa dhufuu ibsuun waliigalteen Ankaaraa duula waloo garee shororkeessaa irratti taasifamuuf bu'uura ta'uu eeraniiru. Haleellaan kun Itoophiyaan waggoota dhiyoo as naannichatti yeroo jalqabaatiif haleellaa qilleensaa raawwatte ta'uun ibsameera. Kunis dhiyeenya kana Soomaaliyaan humnoonni Itoophiyaa ergama tasgabbii gamtaa Afrikaa Soomaaliyaatti yookaan ammoo AUSOM keessatti akka makamaniif hayyama kennu ishee hordofee haleellaa raawwatamedha. Haleellaan kun yeroo humnoonni Soomaaliyaa loltoota biyya alaatiin deeggaraman naannoolee giddugaleessaa Shaballee fi Hiiraan keessatti Al-Shabaab irratti duula cimaa gaggeessaa jiranitti raawwatame. Gama biraatiin ammoo Ameerikaan Al-Shabaab haleellaa raawwachuu akka danda'u akeekkachiisuu ishee hordofee aangoonni Moqaadishoo buufata xiyyaaraa idil addunyaa Adan Addee keessatti meeshaa waraanaatii fi konkolaattota waraanaa akka hin seenne dhorkuun tarkaanfiiwwan nageenyaa cimsaniiru. Tibbana ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed Soomaaliyaatti imaluu hordofee haleellaan buufata xiyyaaraa Moqaadishoo Adan Addeetti raawwatamee ture. Bulchaan Itoophiyaa Soomaaliyaa Moqaadishoo ga'uudhaaf daqiiqaan 20 wayita hafu haleellaan Moqaadishoo buufata xiyyaaraatti raawwatame. Ministeerri muummee Abiy Ahmed wayita buufata xiyyaaraa Adan Addee ga'an haleellichi qabbanaa'ee ture. Ergasii as Ameerikaa dabalatee biyyoonni idil addunyaa hedduun imala gara buufata xiyyaaraa idil addunyaa Adan Addeetti godhan adda kutaniiru. Oduudhuma walqabatee fi arra waaree booda baheen daandiin qilleensaa Ijipt xiyyaarri isaa gara Soomaaliyaatti akka hin balaliine uggure. Dhiyoo hariiroon isaanii jabaachaa kan dhufe Soomaaliyaa fi Masriin sababa sodaa garee shororkeessaa irraa kan ka'e daandiin qilleensaa Masri balallii gara Moqaadishootti taasisuu fi Moqaadishoo irraa gara Kaayirootti taasisu yeroo hin murtoofneef addaan kuteera. Murteen kun kan dhaga'ame daandiin qilleensa Kaataarii fi daandiin qilleensa Turkii haaluma wal fakkaataadhaan imala Moqaadishoo addaan kutuu isaanii hordofeeti. Lamaan isaaniiyyuu jechuun Kaataarii fi Turkiin sababa haleellaan shororkeessummaa raawwachuu mala jedhuun xayyaarri isaanii gara Soomaaliyaa akka hin imalle dhorkan. Daandiin qilleensaa Masri murteen isaa gorsa nageenyaa imbaasiin Ameerikaa dhiheenya kana kenne waliin ifatti kan waliin qabanne akka ta'e ibsee tarkaanfiin ammaa kun sodaa irraa kan ka'e akka ta'e hubachiiseera. Oduu biraatiin Itoophiyaatti gargaarsa namoomaa bara 2025 raawwatamuuf doolaara biiliyoona 2 akka barbaachisu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksise. Wajjirri qindeessaa dhimmoota namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii UNOCHA'n bara 2025tti Itoophiyaa keessatti gargaarsa namoomaa dhiyeessuudhaaf maallaqa doolaara biiliyoona 2 akka barbaachisu tilmaameera. Walakkaa waggaa jalqabaatiif hanqinni maallaqaa doolaara miiliyoona 496 ni mudatas jedheera. OCHA'n gabaasa isaa haarawaa baaseen sababa wal dhibdee itti fufee jiru jijjiirama qilleensaatii fi balaa fayyaa hatattamaa irraa kan ka'e fedhiin gargaarsa namoomaa olaanaan akka jiru ibseera. Dhaabbatichi keessumaa naannolee walitti bu'iinsaan miidhaman kan akka naannoo Amaaraatii fi lixa Oromiyaa bakka nageenya dhabuun tajaajila kennuudhaaf danqaa ta'uun ammas deeggarsi namoomaa kan barbaachisu ta'uu ibseera. Akka OCHA'n gabaasetti miidhaa saalaa addaan ba'uu maatii dirqiin buqqisuu fi qabeenya barbadeessuu dabalatee yaaddoon eegumsaa kan jiru yoo ta'u naannoo tokko tokkotti boombiin hin dho'in jiraachuu isaas hubachiiseera. Naannoo Affaarii fi Oromiyaa keessatti muddee 2024 irraa eegalee kirkirri lafaa 232 ta'uu kan mudate yoo ta'u kunis rakkoo jiru daran hammeesseera jedha OCHA'n. Kirkirri lafaa naannoo Affaar, Oromiyaa fi Amaara keessatti mul'atu namoota 10,000 lakkaa'aman qeef qabeenya isaaniirraa buqqaasee ture. Hawaasni naannoo Affaar aanaa Awaash Fantaallee qe'ee isaanii irraa buqqaan hedduun aanaa Amibaraa bakka Daayidoo jedhamutti kaampii godhatanii jiraachaa jiru.